Dhawe Rabbiin dhawee fixee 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 kabiroo fidate Rabbiin. Numa jira balaan ammaa addunyaa biyya Arabaa tan namni du'u namni du'e. Wallee irrisee irrisee tabiroo fidachuu deemaan isaa bara. Kanumaa bara. Amma Suuriyaa akkana buqqaate tana waan jaaladhu garuu laakiin biyya Islaamaatti si dhaga'ama garuu immoo qabeenyaa fi fooqii isaanii san keessa salaatu hin turre uummanni kun. Mee beektaati? Salaatan salaata masgiida dhaqanii salaata. Faranjaawaniiti diina rabbii akka qabanii deeman. Amma imeereetuma kana beekte amantii akka qabanii deeman arabni kun. Dhiiroo amantiin ganda keenya buutee moo asi buutee jettaatu? Hayyee ganda keenya buutee jettaatu? Dhaweessi irri isaa rabbi balaa adda addaatiin si fidee si kuchiisee kabiroo uummata rabbi kabiroo lash godhee fedhu ganda sanii uumaa fedhu kabiroo uummata rabbi. Dhiiroo jetta saboo jetta saboo sahaaboonni nuti kanaa sahaabota jetta akkam wallaahi isin jedha. Atuu bara dhugaa isaati mucaan kun wanni inni jedhe dhugaa isaati. Akkasii bara fixee kana kabiroo fidataa bara warra lesh godhu fidata rabbi yoo fedhe. Kun hudduu dhadhaabee immoo hedduu hedduu dhadhaabee bara immoo amantiin ta arabaati amantiin ta amaaree akkasii si qochiisa rabbii bara. Innamaa tuu'aduuna wanni isin baay'ilama godhamtan yaa ilmaan namaa la'aatiin dhufaadha. Qiyaamaan isin baay'ilama godhamtan san la'aatiin dhufaadha irra hafis hin jiru yaa. Innamaa tuu'aduuna wanni isin baay'ilama godhamtan qiyaamaan la'aatiin dhufaadha yaa irra hafis hin jiru. Kullu aatiin qariib jaan cufti wanni as deemu dhiyoodha jaan guyyaa kalee dabrerra amata 10 kaganaa fuulduraatu irra dhiyoodhaa beek. Guyyaan kaleen deebi'u bara. Amanni 10 immoo osuma as teenyu dhufaa bara yoo fedhe. Akkasuma akkasuma. Kullu aatiin qariib. Wanni isin baay'ilama godhamtan la'aatiin dhufaadhaa yaa. Wamaa antum isin waan taane bimu'jiziina rabbi ka dadhabsiiftan waan taane yaa dheessitanii jalaa baafachuudhaan. Rabbi hin dadhabsiifattanii. Rabbi hin dadhabsiiftanii yaa. Eenyu dadhabsiise rabbi? Eenyu dadhabsiise rabbi? فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم إيه lallabbuma takkittiitu ilma namaa kana laalee takka wali qabachuu. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم إيه جميع لدينا محضر. Lallabbuma takkittiitutu ilma namaa وما أنتم إيه ilma namaa kana halaal madiinatul mawti jedhanii jira biyya takka madiinatul mawti jedhanii magaalaa du'aa jedhaniin magaalaa du'aa hogguu umriin kee amma 80 gahe achi dheeyxee mana kireeffattee teessa du'a eeggatta madiinatul mawti jedhaniin amata 70 gizee geessee ijoolleen tee yookiin maallaqa kee yoo qabaattees dheeyxeetti keessa murattee mana kireeffatta teessa malakal mawti eeyda manguddoo biyya manguddooti magaalaa du'aa jedhanii moggaasan karaa naannoo biyya hindii kana akkasitti manas ni kireeffatta teessee du'atee eeggatta. Salaata hin qabu beeka namichi ammas achi taa'u kun. A'oofa gabbara. Loonfa gabbara namtichi kun. Du'a eeggata taa'ee. Biyya du'aa jedhaniin. Hogguu du'ee si guban. Si guban. Si gubanii yoo haati duute ilmaatu ibidda si qaba. Akkas jechuudha. Tartiibaa jira. Tartiibaa itti nama gubanii jira. Hogguu du'an daaraa san fuudhanii guduunfanii sanduuqa kaayatan. Daaraa san jechuudha. Rabbiin daaraa saniis ka sanduuqa jiru saniis nama godheetuma fida. Wama antum bimu'jiziin. Ka waraabessi nyaates ni fida Rabbi. Ka leenci qurxees ni fida. Wama antum bakka feete jiraadhu. Feetu garaa leencaa nyaadhami. Feetu garaa waraabessaa nyaadhami. Feetu daaraa si godhanii si guduunfanii sanduuqa si kaayanii wama antum dhufuuf jiraatta. Wama anaa jee quraana jeeme. Wama antum isin waan ta'an bimu'jiziina ka Rabbi dadhabsiistan waan taaniya. Dheeysitanii baafattanii akkan kaaneef gootanii haa akka aakhiraan dhiyaanneef gootanii Rabbiin dadhabsiiftanii. Maal jedha inni suuraa wanni sansa? قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ جابر. Waan biyyeen namarraa hambistullee ni beekna jaabar. Qaama namaatirra takka. Namicha tokko Sahih al-Bukhaarii keessa jira. Sahih al-Bukhaarii akki jee ijoollee isaatiin, yaa ijoollee tiyya, hogguun an du'e akkana gootan jeen, hogguun an du'e na gubaa jeen, na gubaati. Hogguu foon lafeen tiyya cilooytee daaraa gurraattii taate, fuudhaa daaraa kana walitti qabaati. Guyyaa akkaan bubbeen jirtu baara xarafa keessaa bubbee sanitti daaraa tiyya na idaa jee. Haa bubbeen san daaraa san fuutee bimii bittin gootu. Akkasitti hogguu du'e ijoolleen fuutee gubdee, akkasitti daaraa san guduunfanii fuudhanii baara xarafa geessanii gizee gad lakkisan, daaraan san cinaan qilleensaa dhabamse, cinaan bishaantu dhabamsiise. Rabbii yaa bahar, daaraa hanga seena fidi jeen. Yaa qilleensa, daaraa hanga keessa jiru fidi jeen. Namichuma guddaa kana ga'u godhee achi dhaabee bar Rabbi. Boo, maaliif akkasiif goota? Yaa Rabbi, diliin qaba, badiin dalage. Nan dhiiftuu jeetiin yoon si jalaa baafadhe. Si jalaa baafadheetuma najaa bahuudhaaf, ibiddumarraa najaa bahuufiin akkasitti if godhee malee, if godhee yaa Rabbi kiyya. Sodumati yaa'ee haa deem kaadhu jannata seeni jeen jee bar. Akkasitti jannata seeni. Eenyu Rabbi dadhabse? Wamaa antum bimu'jizin, waa Rabbiin dadhabsiiftanii. Rabbi jalaa baafachuu hin dandeessu. Nama jalaa baafata, nama hin sodaatin. Rabbi isa jalaa dheette laa isumaa wajji ol ta'uu gaariidha. Qul yaa qawmi jii, yaa ummata kiyya. Laal, dura asin nama gubuu turan laal. Wanni baayilaanaa jaanii kun ganda gabaree kana gibbii, ganda gibbii jaanii asin nama gubuu turan. Asuma ganda keessan kanattu nama gubanii bar dur. Loon tokko kana kaayan, loon sa'a tokko achi kaayan, sa'ani kun Rabbii bar isaaniif Rabbii beekte. Yoo namticha kana gubanii, hogguu namticha kana gubanii foon isaa kun dhaa jee lafeen tun dhaa jettee mataa kun baqaqe. San booda loon kana laalan. Yoo loon kun marrate, ka'ee marrate, jannata seene jedhanii gammadan. Yoo loon kun akkasumatti oodee calje, booyanii achirraa deeman, azaaba seene jedhanii. Akkasii bara. Akkasii bara. Uummatuma ajaa'ib fajaajaa. Alhamdulillah ya Rabbi Islaama isin godhee. Qul ji yaa qoomi, yaa ummata kiyya jay. Qul ji yaa qoomi, yaa ummata kiyya ji. I'maluu, hojjedha. Alaa makaanatikum, akkaataa keessan irratti hojjedhaa. Jalina keessan oofadhaa. Kufrii teessan irratti dalagaa isinis. Kufri beeytaniimi. Jalina kana beeytaniimi dalagu. Bar namayyuu waan isaa laaffifamee jirami. Dalagaa isinis kufrii teessan irratti dalagadhaa. Inni caamilun, anis akkaataa kiyya irratti hin dalagaa anis. Qaceelloo tiyya. Anis qaceelloo sana Rabbi naa laaffise. Kana irratti hin dalaga anis, kanaan beeka anis dalagu. Inni anis caamilun, akkaataa kiyya irratti hin dalagaa anis. Garuu fasawfa ta'lamuun, wulidha beekuu jiraattan. Man takuunu lahu, eenyuuf ta'uu jiraatti. Aaqibatu daari. Booddeen gandi faarfamaan eenyuuf tahaa arkoo jiraattanii? Anaaf immoo isiniifi booddeen ganda faarfamaadha. Eenyuuf tahaa arkoof jiraattanii? Beekuuf jiraattan. Fasawfa wulida ta'lamuuna, beekuuf jiraattan. Man takuunu lahu, eenyuuf ta'u, eenyuuf taati. Aaqibatu daar, booddeen ganda faarfamtuudha eenyuuf taatii beekuuf jiraattanii? Beekuuf jiraattan. Innahu sha'aniin laa yuflihu zaalimuuna, zaalimni hin milkaa'u yaa, zaalimni hin milkaa'u abadan. Zaalimni hin milkaa'u, hin milkaa'u jechuudha. Zaalimni hin milkaa'u. Aakhiraa waan sodaatu jalaa najaa bahee waan barbaadu hin argatu. Abadan. Karaan zaalimatti cufaadha jechuudha, karaan khayriidha. Kullu xariiqul khayri masduud amaamahu. Karaan khayrii cufti zaalima duratti cufamee jira jechuudha. Karaa maali malee? Karaa sharrii cufatti bana jechuudha. Innahu laa yuflihu zaalimuun, hin milkaa'u yaa zaalimni, hin milkaa'u abadan. Zaalimni hin milkaa'u. Sharrii dalagee, hamtuu dalagee, shirkii dalagee, kufrii dalagee jiraatee moo abadan hin milkaa'u jechuudha. Hin milkaa'u yaa. Qabxii afuriin ka cufan jajaan kana. Qabxii afuriin ka jaan ka cufan jiru. Ba'araatti naxiib ka jaan san hin milkaa'u. Guyyaa jedhama qabxii meeqaan cufame? Qabxii afuriin jechuudha bara. Qabxii afuriin cufame. Hin milkaa'u. Hu zaalimni jechuudha. Addunyattis hin milkaa'u zaalimni, akhirattis hin milkaa'u. Akkas jechuudha. Waja'aluu lillaahi. Maqaa Qureeshii deebi'e. Allah Allah Allah. Gowwoomina Qureeshii himuu deema, gowwoomina isaanii. Dhala. Waja'aluu lillaahi, rabbiif godhan, mimmaa zara'a, wahuma inni uume sanirraayi, min alharsi, owruurraa, wal an'aami, beeyladaarraa, nasiiban, qooda rabbii godhanii, qooda godhaniifi hiya qooda godhan. Daagni shanen kun ka rabbiitii, beeyladaan tunis ta rabbiitii jaanii rabbiif, wama rabbiin uume kanarraa rabbiif qooda baasan. Faqaalu, ni jaan, haazaa lillaahi, kun ka rabbiitii jaan. Daagni shaneen kun, ooyruun daagni shaneen kun yoo kataaraan hangi kun ta rabbiitiya, loon hangi kunoo, dibichi kun yoo re'eettiin tun lakkifnee ta rabbii fi ja'an. Bizacmihim, akka isaan ja'anitti gaa, akka isaan ja'anitti malee waan dhugaatii miti. Akka isaan ja'anitti, akka eenyu ja'anitti? Akka isaan ja'anitti, haqiiqaa miti jechuusaati. Rabbiin akka isaan ja'anitti. Wahaazaa, kun immoo daagni kurnan kun, loon kurnan kun, lishurakaa'inaa, ka hujuba keenyaatiya, ka hujuba keenyaatiya, kuni ka hujubaatiya. Amma bakka meeqa adda baasan? Womaan an kannee fi bakka lama adda baasan jedhe rabbiin. Womaan an razaqe kana fuudhanii kun ka rabbiiti, kataaraan diddameen tun ta rabbiiti, kataaraan diddameen tun immoo ta hujubaati. Loon kurnan kun ka rabbiiti, loon kurnan kun immoo ka hujubaati. Akkas jedhanii, wahaazaa, kuni lishurakaa'inaa, ka hujuba keenyaati yaa, kun hujuba, ka hujubaa kana hin fe'atan. Duuda isaan fe'atan, ka duudni isaa fe'amuus maallayni duuda isaa san hujuba gala. Eenyu nyaata? Namicha hujuba qaddama sanii nyaata, ka waardiyaa hujubaa sanii nyaata. Aannan isaa yoo ilmamee hoo, aannan isaa ilmamee hujuba gala. Warra hujuba tiisu sanii aannan dhuga taa'ee. Jimaa isaa hoo, ka hujubaa san jimaa isaa muranii hujuba geessan, buqqis nyaata. Namichi jimaa hujuba eegu san isaa buqqis nyaata. Si galemma ka hujubaati jaan. Nurraa haraam, hujubaa halaal jedhanii hujubaaf qooda baasan jechuudha. Buuqiinsaa gurguranii hujubaa maallaqaaf galchan. Duyda isaa yoo fe'ame hujubaa kiraa hujubaaf gala. Aannan isaa hujubaaf gala. Tajaajilli beeyladaan kun godhu cufa eenyuuf gala? Hujubaaf gala jechuudha. Ooyiruun gizee amanni gahee midhaan bilchaate haamanii hujubaa galchan. Kun ka rabbiiti, kun ka hujubaati jaanii yaada. Famaa kaana lishurakaa'ihim, famaa kaana, waa hin taane, lishurakaa'ihim, ka hujuba isaanii san, ka hujubaaf godhan san, qoodni hujubaa san waan taane. Famaa kaana lishurakaa'ihim. Haa wujuuba isaaniitiif godhan san falaa yasilu hin gahu ilallaahi gama rabbii hin gahu yaa. Fakkeenyaaf oowroota hujubaa godhan san keessaa bubbeen dhuftee lultee gurruu timiraa takka bubbeen karabbii san keessa yoo darbite. Bubbeen lultee maangoo kana fuutee karabbii san keessatti yoo dabarte fuudhanii deebisan. Rabbi qabeenya qaba inni tujjaara jedhaniiti hara hujubaa kana deebisan. Wamaa kaana lillaahi karabbiif ta'e san immoo karabbiif qooda baasan hin jiru. Karabbiif ta'e san fahuwa inni suni yasilu ilaa shurakaa'ihim gama hin agarree ka hujubaaf godhanii san ni gahaaya. Ka ooyruu rabbiif godhan sanirraa ka qooda rabbii godhan sanirraa bubbeen lulee mataan tokko ka hujubaa keessa yoo bu'e ni deebisan. Hin deebisan. Maannaan hin deebisan. Rabbi qabaataadha hujubarraa akkamii fudhataa jedhan. Inni ni qaba akkamii hujubarraa fudhataa jedhanii ka silaa ka rabbii achi bu'e kana bubbeen darbite kana as hin deebisan. Ka hujubaa yoo ka rabbii keessa bu'e hoo ni deebisan as deebisan jechuudha. Rabbi dura isaa ni qabaa jedhanii. Hogguu abaar itti dhufee dubbiin itti jabaatte ka rabbii kana ni nyaatan ammas. Ee rabbiif jedhanii wanni rabbiitis masgiidumaaf galchii basila. Wanni rabbiitis masgiiduma kaddamuu diinumatti kaddamuudhaan wanni rabbii godhanis gaafa cinqiin itti dhufte immoo ka hujubaa sani nyaatan kam nyaatan. Ka rabbii isaan ga'u godhanii nyaatan. Boo warra nu jabaatte nurraa dhiise akii ja'anii nyaatan. Saa'a waa hammaatee maa yaxkumuuna wanni isaan murtii godhan waa hammaate hiya. Eenyu dura kana qoodaa jeen? Ni jira qoodni kana? Bar saa'ibaa rabbii laal loon kana saa'ibaa rabbii jedhaniin ta rabbiif gad lakkisan. Buheeraa rabbii jedhanii jirti amma buheeraa rabbii laga gizee dhufte isii dura dhuga ta rabbii jedhanii akkasuma buheeraa ta eenyu jira ta hujubaa jira ta hujubaa saa'ibaa hujubaa ta hujubaaf gad lakkisanii jira ta rabbiif gad lakkisanii jira horuma kanarraa ta maal jedhaniin saa'ibaa rabbii jedhaniin laga gizee dhufte isii dura bishaan obaasan. Ah yaaboo saa'ibaan ta rabbi loon rabbii gad lakkisan jechuudha beeyladaa rabbii gad lakkisan. Duyda isaanii fira haraam godhanii foonsii firatti haraam godhanii foonsii qalamuu eenyuuf gala? Masgida rabbiitiif gala jechuudha. Haramaaf gala. Si galemma? Ta hujubaa godhan san immoo ta saa'ibaa hujubaa jedhaniin ta hujubaaf gad lakkifamte. Laga gizee dheete isiif dura bishaan kannan. Loon isaanii dura isiisan dura obaasan. Eenyu xaaxaa dira kana kaaya godhan eenyu jeen? Eenyu waan kana dira kana jeen amma? Saa'a waa hammaatee maa yaxkumuun wanni isaa murtii godhan waa hammaatee. Yaa. Murtii sirrii miti murtiin kun. Sirrii miti. Takka dura rabbii fi wanni kana wal qixxeessuu jaama. Lama ammaas qabeenya kee hortee akkanuma hujubaa gad lakkisuun bilaashiin namni taa'ee waardiyaan hujubaa sana suma taa'ee buqqisirraa nyaachuu aannan dhadhaan amatarraa bishingaa feetee geessuu maal jennaan hujubaa fi barakarra barbaannaa. Achi taa'ee hiiku sanoo ziyaaran ziyaada jaan guyyaa isaan jebitan ziyaaraan ziyaada irraa qeebalaa bara baga dhuftanii ji'ee bar du'aayin teessan guyyuu isinumaa gubbaadhaa ja'anii bar irraa guuree nyaata jechuudha. Saanni geesse? Wakazaalika kun akkatti rabbi si agarsiisu laal akkatti kun zayyana Bareeffame likasiirin minal mushrikiin irra hedduu mushriktootaatiif bareeffameya. Wakadhaalika akkuma hin agarre jallinni kun isaanitti bareeffame waan rabbiin isaanii kanne cinaa rabbii qoodanii hujubaa qooduun kun itti bareeffame kanatti Zayyana bareeffame likasiirin minal mushrikiin hedduu mushrikaatiif bareeffame qatla awlaadihim. Ilmaan isaanii ajjeesuun itti bareefameeya. Akkuma hujubaaf fi waa maddabuun tun qooda godhuun kun itti bareeffamte kanatti ammaas ilmaan isaanii ajjeesuun itti bareeffameeya. Arabni jaan akki yoo jaan dur yoo yaa Rabbi ilmoo naa kannite gaafa jaahilummaadha yoo ilmoo naa kannite tokkoon sii qalaaya. Tokkoon sii qala jechuudha. Tokkoon sii qala jedha. Dubri gizee dhaleeni awwaalanimi dubra awwaalan kana maleedha. Kunis ajjechuma jedhama. Dubruma awwaalan kana maleedha yoo ilmoon gara naa kana ta'e ani tokko siif hin qalaa jedhan Rabbiin. Wakadhaalika kun akkumatti shirkiin itti bareeffamte kanatti. Hujubaaf hin agarre gallakkisuun qooduun itti bareeffame. Kanatti zayyana bareeffame kasiirin irra hedduu minal mushrikiin mushrikaatiif bareeffameeya. Qatla ajjeechuun awlaadiim ilmaan isaanii ajjeechuun itti bareeffameeya. Abaa Xaalib, Abdul Muxalib. Abdul Muxalibiin bar itti roorrisanii bar Qureeshiin. Ilmaan adeerran isaa itti roorrise. Ilmaan Banii Haashim kun warra Haashimii isaan kun warri Haashim kun guddaadha. Adeerran qaba inni kun ilmaan adeerran isaa dardara dila tokko dhalaniiti ilmaan dhalanii itti roorrisan isa kana. Inni kun wanni ture. Eelaa zamzam kana isaa taligu ture zamzam kana. Dur zamzam kana ashaganii biraa kutan jurhum jaanii warri haadha Ismaa'il hojii qubate kaa jurhum jaanii warri Yaman san warri Yaman sanii amata kuma meeqa taa'eeti warri biyyaa baase. Isin warri Yaman irraa dhuftan haadha Ismaa'il hojii qubattaniiti dachii nuti itti haqaa jaanii baasan. Jurhum san ni bee bar. Gaafa bahu Jurhum eela kana awwaalee kutee bar. Eela zamzam kana awwaalee kute. Amata kun meeqa meeqa biitti teetii miti jaanii geessi baasan akkam? Hogguu Jurhum kutee Akkasitti gaa wanni qabatee miti warra biyyaa. Warra biyyaa kana keessa kaa wanni kanaa taliga zamzam kana eenyu maqaan isaa? Abdul Muxalib isaa taliga. Sani gaa ilmaan adeerra isaa itti roorrisan. Kopha jiraami? Itti roorrisanii deemaatti waan kanaan hin maltu jedhanii irra ari'atan. Asii dullattii takka ta waaraayitu. Dullattii takka ta waaraayitu. San bira si geessina ja'anii fuudhanii deemaniin gammoojjii tana keessa deemaniini deemaniini akkasitti firraa akkasitti dullattii san karaarraa deebi'e bara karaarraa deebi'e karaarraa deebi'e dullattiin san dhaqee wayii lallaalteef. Dulatiin san wayi lallaalteef. Wayi lallaalteefi akkasitti booda yaa Rabbi jee ilmaan kudhannaa kanni dardara kudhannaa kanni yoo dardara kudhannaa kanniti rooroo sanaan firaa dhorka rooroo ilmaan adeerranii kanaan firaa dhorkaati kophaan harkanii akkanna herregatanii eela zamzamna harkaa fudhaniti Yaa Rabbi dardara 10 naa kanni kudhanii naa kannitte tokkoon si qalaa jeen. Ekaa wanni kun wanuma baratame hawaasa keessatti akkasi Rabbi dardara 10 kanneefi bar. Hamzaa faa Abbaas faa kaa. Hin kanneefi Abdallaa kanneef Abdallaa. Akkasi gaa booda dardara 10 gizee harkate. Ixaa godhee ixaan Abdalla irra bu'ee jaan. Akkasitti Abdallaa kun nama gaariidha jaan. Amala qaba jaan ijoollee isaan keessa. Harka kana afaan keessa sin cininu jaan kan nabii keenya dhale kun. Amala qaba walaa Aminaas amala qabdi nama gaariidha. Hawaasa san keessatti namni akka Abdallaa hin jiru. Abdalla kami qalama duba Abdallaa bareedaan san. Aboo Abdallan ta'uuti bakka Abdallaa gaala 10 kanni jaaniin gaala 10 kan. Ammaas ixaan gizee baasu Abdalluman rabbaa. Abdallan ta'u 10 gaalachi kaay. Gaala 10. Ammaas ixaa godhan. Ammaas Abdalluman rabbaa. Ammaas gaala 10 achi kaay. Hoggu 10 ixaa baasanii. Hoggu 10 ixaan eenyu rabbe? Gaala dhibba takkami? Akkasi gaala 100 qalanii Abdalla hambisan. Akkasii jechuudha. Waan akkanaa kanaa jira jechuudha. Abdulmuxalib qofa miti jette, hawaasuma keessa jira ilmoo kannaa kan itti tokkoon sii qalaa jechuun. Kana baana Rabbiin hunaan qatla awlaadiif ilmaan isaanii ajjeesuun itti bareeffameeya. Shurakaa'uhum hujuba isaaniitiif qalan. Eenyuuf qalan? Yoo ilmaan 11 10 harkadhe, tokko hujubaaf hin qalaa. Eenyuuf qalan amma? Hujuba isaaniitiif jechuudha. Liyurduuhum, akka halaakamaniif jecha. Warri ilmoo qabu akka halaakamaniif, warri ilmoo qalu kuni ilmoo qaluudhaan akka halaakamaniif fi shayxaanitti bareechee waan kana liyurduuhum, akka isaan halaakanii jecha. Waliyalbisuu, laaquudhaaf jecha, aleehim, isaan irratti, diinahum, amantii nagarree Ismaa'il isaan gidduu san isaan irratti laaquudhaaf jecha. Hambaa amantii Ibraahimii jira, hambaa amantii Ismaa'il ni jirti, hawaasa keessa hin dhabamne. Hambuma sanuu dhabamsiisuudhaaf jecha. Waliyalbisuu, laaquudhaaf, aleehim, isaan irratti, diinahum, amantii isaanii isaan irraa laaquudhaaf jecha. Amantumaan hanga xiqqaa jirtu sanuu hambaa san dhabamsiisuudhaaf jecha sheexaani itti bareeche jechuudha. Hanguma xiqqaa jiru sanuus. Awwalu man sayyaba sawaa'ib jeera. Dura namni saayibaa gallakkise jaarsa sanii jee, jaarsa Khuza'aa san. Jaarsa Khuza'aa san ka Amr ibn Luhayy hin beektu? Awwalu man baddala diina Ibraahim jee bara. Dura namni diin Ibraahim dhabamsiise isa jee. Hulaa jaarsa kana jee baay'een. Akkasitti diin kana isaanirra laaquudhaaf. Walaw shaa Allah, osoo fedhe Rabbiin, maa fa'aluu, waan godhanii ammas. Rabbumaatu fatanaadhaaf itti fadhe jechuudha. Fazarhum, lakkisifirraa yaa Muhammad. Isaanii fi wamaa yaftaruuna, waan isaan sakkaba isaan uuman lakkisiif yaa. Haa dachiin bal'attuufi. Haa jallina quufanii. Hirkatan waagaa isaanii. Fazarhum, lakkisifirraa isaanii fi wamaa yaftaruun, sakkaba isaan uuman lakkisiifi yaa. Isaanii fi sakkaba isaanii walumaan lakkisiyaatti. Asuma dhaabna. Subhaanaka Allahumma.